caasaa mootummaa saniin akka barbaadan nama hawwadha sochoosa advantage qaban kun madda advantage qabdan uma mallaqani qabdan caasaa mootummaa harkaa qabdan miidiyaa adda addaa harkaa qabdan. We don't expect fair election. Filannoo wal madaalawaan eeggannu hin barbaannu saajaan qabnu sanirra. Nuyi ka jennu filannoon nagayaa haa godhamu. Filannoon nagayaa haa godhamu. Nulleen hiyyummaa teenyan akaayii qabnu saanii xiqqoo takkatti kooboo xiqqoo takkatti haa dhiyeeffannu. Isinis birrii naggaatee asii doorsiftanii harka micciirtanii irraa fuutaniif ka araba irraa liqeeffattaniin ka faranjii irraa isinii dhufuun walitti naqadha birrii teessan gootaraa guuttadha ittiin as dhiyaadha. Yaadda rakkoon hin jiru. Miidiyaa qabdanis nutti duulchisaa maqaa nu balleessaa rakkoon hin jiru. Waa lamarraa fagaadha. Tokko humna nageenya fayyadamtanii poolisii waraana fayyadamtanii uummata keenya deeggaraa keenya doorsisuun sun fudhataman qabu. Lammaffaa seera dayattanii seera jalliftanii jallin ittiin deemtan sirrii miti irraa deebi'a. We don't expect fair election. We expect, we demand free election. Itti haasennu uummata keenya itti haasennu birriin isaanii tarsiimoo keenya yoo caale caasa mootummaa isaa qaban jaarmaa lallaaftuu nuti qaqqabnu kana yoo caale tokkummaan Itoophiyaa isaan faarsan kuni uummata keenya biratti oromummaa isaa caalee yoo itti urgaa'e isaan haa filatu. Uummanni garuu waan nu taaneef isaan taane adda beekee imaammata nu dhaggeeffate seenaa teenya kaleessa qorate murteessu. Yoo maallaqa isaaniitiin caasaa isaaniitiin miidiyaa isaaniitiin olola isaaniitiin caalamnee mo'amne homa mormituu taane itti fufna dimokiraasiin biyya kanatti akka ijaaramuuf barbaanna. Yoommoo uummanni keenya nu filate mirga mormitii tokko isaanii eeyne isaan dhiisi warra kaleessa uummata keenya fixaa tureeyyuu ka dabarte gundoo taafte guddoo jennee dhiifama goonee fi dhiifne magaleetti. Isaantu waan hate irratti lolaa jira malee. Yoo mo'anne mirga isaanii eegnee fi uummata keenya hoggansa isaanii malu lafa keenya ittiin deemaa jirra. Baay'ee kan hoggaa jennu nama lama sadii argannu miti. Hoggansa gubbaa hamma gadiititti gandaa hamma federaatitti Oromiyaa miti biyya tana tolchee bulchuu danda'u qabna. Kan yoo jennu miseensa paartii kaafaa'oo kaabaa'oo yoo akkasii miti jechaa jirru uummanni Oromoo ofiin of bulcha. Rabshaan kun hundi jeequmsi kun hundi korrapshiniin kun hundi kufaatiin biyyaa salphinni biyyaa ka dhufe nama waa beeku nama waa danda'u nama quuqama sabaa qabu dhiisanit toltullaa ajajamtu garaaf bultu angootti waan ol yaasaniif karoorri nu qabnu nama nutti amanuun sirna mootummaa itti guutuu osoo hin ta'in nama uummatatti amanuu fi uummanni amanu nama beekumsa foorjidii bitatee miti dirii sirnaan qoramee barate nama muuxannoo kijibaa mallaqa kafalee barreessifatuun osoo hin ta'in ragaa dhugaa dhiheeffatu araddarra hamma olitti sanuummoo kafilame goona jechuudha. Gaafas biyyi kun qaanii keessaa bahe. Itoophiyaa kan balleesse Oromoo kan balleesse ilmaan ishii beekumsa qaban ilmaan ishii naatoo qaban ilmaan ishii dandeettii qaban moggatti dhiibamaniit baqa mudataniit mana hidhaa ta'aniit warri garaaf bulu warri beekumsa hin qabne warri amanamummaan isaanii warra isaan shuume malee warra isaan dhaleef warra isaan guddiseef hin ta'intu bakka wal bira dabre. Kanaaf rakkoon uume kana gaddaa bulaan nu qophiidha.